Isinis dubbadhaa. Namoota biraatti dhiibbaa godhaa. Miiliyoona kan qabu Mubaarakiin bicha miti an deemeera bakka. Gubate akkaawuntiin koo. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Maal Mubaarakiin sama? Oh. Akkam? Nagaa. Akkam? Maal? Nagaa dhamte? Nagaa wallaahi. Uummata keenya maalitti jirtan amma? Rafamaa jedhamu, taa'amaa jedhamu. Kairoon kun, warri Kairoo kun ajandaa kennitu, ajandaa maal gootu jedhan dhugumaa? Uummatuma akkamii, uummatuma akkamiitu achitti ol ga'e garuu warri social media fayyadamtan? Ajandaa akkamii Maal gati kennu? deemte erga achi deemte ajandaan dhibeera. Eessa rakkii bombee kombiicha? Garuma kan keetii uuma kan keetiin itti fidu. Eessa sila? Obboleessoo, eessa sila Kairoon? Mataan keenya gaanii erga dachii deemte naan jechuu barbaadda? Ani immoo an Turkiin ture, Turkiidhaan biyya gali. Amma immoo biyya biyya ta'e deemu kana. Akka manaani. Amma moo si dunaa kennaa jirti ajandaa. Eessa si dunaa isii si kam sila? Eessa Kairoon kun maaliin deemamaa? Uummanni kun wal funaanee achitti wal ga'ee moo warra social media fayyadamu kun? Mootummaa geessee achi kaa'e moo? Eessa Kairumti kun? Amma Kairoo dhaquu barbaadan isuma dhuguma wallaahi. Qabsoodhaa jecha ba'anii achitti Wallaahi hafan. Dhaqeetan ilaaluu barbaada Kairoo jedhamu kana. Kairoo jedhamtu, biyyuma Kairoo jedhamtu kana deemee uummata isaas biyyichas ilaaluun fedha Oromo. What do you say? What is problem? Yeroo hedduu Mubee Mubaarik, Ingiliffi kan keetiin gara Turkiitti hojjeteera moo asumatti hafe sila? I'm teacher of English language in the world. And very, very, I am happy today I come Ethiopia. And Cairo, I go to Cairo, Egypt. I see human, woman and men in the Cairo, Egypt. My brother and sister. And very, very, I am, I come in Ethiopia after 2 day, and I go to visit Cairo, Egypt, and I don't understand. By the way, biyya Cairo jedhamtu kana nan dhagahaa, biyya seena qabdudha. Akkasumas biyya Cairo, Egypt jedhamtu kana deemee ilaaluu nan fedha. Cairo jedhamtu kuni biyya Firaa'oonaati jedhanii, akkasumas deemee ilaalee dhufuu nin fedha. Galatoomaa. Afaan Oromoo xiqqoo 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 afaan Oromoo. Afaan Oromoo iyyuu hin badee Mubaarik hirkaamma. Biyya faranjii waanan tureefi biyya Turkii waanan tureefi afaan Oromoo xiqqoo xiqqoo ni yaala. Galatooma. Thank you. I will love you, all of you. Kaayiroon bar erga pirezidaantiin achi badanii bara Kaayiroon achumaan baddee bar. Warri Keeroo na eegaa, daawwannaa nin dhufa yoo Rabbi jedhe. I will be I come after 1, 2 months and I see you all. Dhiifama naa godha, afaan Oromoo illee xiqqoo xiqqoo malee hin beeku. Kan inni dhaladhe godina Jimmaa keessa, naannoo baadiyyaa keessatti. Xiqqummaadhaan osoo hin jiru gara Turkii deeme. Biyya Turkii keessa waggaa 18 jiraadhe. Afaan Oromoo nin dhaladhe. Dhiifama isiniin jedha, dhiifama, dhiifama isiniin jedha. Kuni maali, warra soddaati moo calallee moo maal jedha maqaan isaa? Aboo, nurraa buusi, nurraa buusi kana waanuma afaan Culullee kanaan. Araadaa jedhee dhufe bar, culullee araadaa. Nurraa buusi, dhugaa hin fedhu ani. Eessa kun? Namayyuu hin fakkaatu. Culullee Jara maayikii irra banadhu. Jara kun afaan maalii qaaqa kun? Afaan warraa qaaqa moo afaan maalii dubbata kun? Har'a guyyaa gastii banatu miti eenyu maayikii. Gaafa bishaan jechuudhaan bishaan baaldii garaa keessaa qannafamu akkas nama gooteedha. Allah Allah. Utuu bishaan itti ture ture bicuusi. Tochi. Niimaan rabbi irraanfatamni ustaazin inni kaabaa qabee sababa kee nama rafaaraa ture. Inni bu'aa gangalataa ture. Eh? Eh. Ah. Atinni kalee kee shawwadamtee oolte. Atinni kalee kee tokko silaa naa gurgurtee gadheen si nyaattee oolte sun jettaa. Maayini. Nan gurguradhe bar. Guyyaa gurguree ganama dide. Caatii gosa sagal qaaman jettu caatii bulaa gaafa qaame immoo Allahu akbar. Irra laalinaa. Bar ganama suubii nan kenna jedhee ka'e yeroo immoo zuuriin darbu immoo achumaan dide irra garagalee bar. Subiidhaan caatii bulaa dhaggeeffadhu himaan caatii bulaa wayii qaamee ganama yeroo ka'u ana obboleessa koo nam tokko yaalchisuun barbaadu kalee gurguree yaalchifadhe galgala na caatii isa owwaa mo'amu gadheen na nyaatte gadheen na galaafatte oolte. Na nyaattee oolte jedhee kaa bare balaa buusee ajandaa nurkaa jijjiiree baxabbaxee dhuguma caatii gosa sagal qaamanni kun caatii diimaa, caatii adii, caatii gogaa, caatii asheetii walitti qaamaa oole. Tokko birumti inni bira darbu hin jiru. Galaafattee oolte wayyoo jedhe. Annan kolfee gaafa sana wallaahi billaahi isa sin aartanii galsi galsi irra galtanii kadhattanu annan kolfaa jira jala taa'e. Gadheen na Barnuu galaafattee aarsee oolte. barnuu. Gadheen na galaafattee oolte kalee konarraa fudhattee jedhe. An kalee wayii gaafadheera. Garee garee WhatsAppii sanallee dhufe barnu jeeqee bar gaafasi. Bakki nan qate hin jiru. Pirezidaantii ati caatii gosa sagal hin qaamina. Caatiin tokko si ga'a. Yookaan jiidhaa qama'i yookaan immoo caatii isa diimaa kan gaatiraa sana qama'i. Yookaan immoo caatii asheetii kana warra argeessa nafaa qama'i. Caatii tokko jira karaa coraa kana kan gurri isaan mareetti gaga'u. Isa fa'i qama'i la waan tokko sin raffisu sin dubbachiisu. Ta'eeraaf inni kun amma caatiin kan eenyu sun ta'eeraaf mindinno caatii coraa jennaan jira tokko gabaa goonootti gurgurama dhufe. Tokko tokko. Gurri isaa jechuudha wallaahi amma gurra reetti gagaa nama raffisu nama hin kaasu. Bakka isa sii bina gatii isaas rakasa. Mubee nu galchi. Aha, warri iluu tokko as jala jiru edha. Caatiin caatii isa karaa iluu miti karaa kuni karaa jimmatti gurgurama goonoo jennaan gabaa tokko jirti. Achitti wal bahee gurgurama lawuzii wajjiniin. Namni isa qama hin rafusii, hin mugusii, hin ashaqusii bakka zimbiloodhuma namuma tokko ta'ee jiraata jechuudha yaani. Diggitti jirtaa maa nu gatteeti isaan dubbattumu jettiin har'a. Daqiiqaa afur dabarseera. Iluu miti baddaa bunaati malee. Laan isa iluu isa baddaa bunaan beeku ani isa iluun beeka ani isa karaa cooraan beeka. Karaa cooraa kun baabee beektaa? Achi keessaa wal dhufaa. Biyyi suni gaatiraatti yookaan dhiyoodha jechuudha. Gaatiraa keessaa gara lixaatti gara kaabaatti deemamti biyyi sun. Naa inni jalee bita nama irratti to'ate mee isin taragaagaas satta balleessi kande yeroo lamaa sadii callume dheen iyyamu nan beeke jedhee mee naa saamu callumette satta jedhee tokko tokko mee mute godhe. Maal ati jiru? Lakkisilee lakkisilee hingiingayini siin jedhan daqiiqaa muraasa. Haasaadhuma jechuudha mee muka muka jedhu haasofama bona haasaa qaanii qabu haasofne filetan maal bona. Maal kun? Ani moo? Waa'ee caatii, waa'ee cooraa, waa'ee gurra reetti haasofta saatii kana. Laa ilaaha illallah. Jechuun bara ammatti ilaali caatii cooraa sana osoo qamaate jechuudha yaada kan kee jijjiirtu si sila si yaada hin taane hin kaastu jechuudha. Bakka siira siiruma taate jiraatta. Kanaafan sii filadhe caatii sana. Amma yaada ta'e dubbata Amma yaada kun yaada bobaa bobaa jedhu. Bara amma inni kan kooti kun yaada ta'e filatamaadha bara kan kee isa yaada bulee osoo sa'aatii lama sadiin turin qayyaramu kana yaada hin taane wayiiti. Maayikii qabattee waan dubbatin ati amma maayikii banadhuuti viidiyoo ba'i. Inni booddee namni sirraa dhowwu hin jiru laaf dandeessee ofirraa deeffatti. Annan danda'a maammee maammee nan tuqu bara fuulleetti na sodaata silaaf waan. Tol, tapha koo jalmattee. Maammee qaata yaani takka dhufee ajandaa nuuf haa kennuudhaaf. Amma erga geemiitti galee argaa hin jirru bar. Jara fannoo wajjiniin erga ni bade. Anatu siin jedhe laa siin jedhe laa viidiyoo banate amma. Mubaarik miliqeera. Ariifa jirtaa ati silaan kan kee atis bakka geemiitti galte miti. Arifaan.